Shaloom, nagaaf araarri Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Hordoftoota Galaanaa Faarfannaa, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Nuti nagaa keenya, galata Waaqa. Har'allee viidiyoo haaraatiin isiniif dhufnee jirra. Warri maatii nuuf hin taane asumaan subscribe, like, share gochuun maatii nuuf ta'a. Mallattoo bilbilaa tuqaa, oliirra kaawwa'aa. Viidiyoon nuti hojjennu dafee akka isin qaqqabuuf, dafee akka isin bira gahuuf oliirra kaawwa'aa, mallattoo bilbilaatii tuqaatii. Kanaan booda viidiyoo haaraa gadhiisnaa, walaloo, faarfannaa haaraa, lallaba sagalee Waaqayyoo fi wantoota bashannansiisoo ni gadhiisna. Kanaafuu mallattoo bilbilaa tuqaa, oliirra kaawwa'aa, share, subscribe gochuutiin nu jajjabeessaa. Warri maatii nuuf hin taane, warri maatii nuuf taatan immoo like nuuf go'aa, share nuuf go'aa. Har'allee walaloo gabaabduu tokko qaba'ee isinii dhufee jira. Na wajjin turaa, na dhaggeeffa'aan affeerraa koo isa jalqabaati. Mata dureen walaloo koo Wangeelaa jedha. Egaa Waaqayyo kallattii garaagaraatiin jajama. Faarfannaatiin hin jajamaa, lallabaan hin jajamaa, walalootiin hin jajamaa. Sagaleen Waaqayyoo karaa baay'ee jajama. Warra itti beekan jajataniif, warra itti jiraataniif karaa hedduu jajama sagaleen Waaqayyoo. Maqaan isaa kan ulfaateef kan eebbifame nuuf ganni haala hundumaa keessatti nu gargaaree, haala nuuf mijeessee, nama yeroo kanaa sa'aatii kana nu taasisee, sagalee isaa wal wajjin akka qooddannuuf nu gargaare kan eebbifame nuuf haa ta'u. Mata duree walaloo koo kanarraa maal jedha? Akkuma dura dubbadhee, Wangeelaa jedha. Egaa wangeelli kattaa keenya jabaa, isa mo'aa fi fayyisaa lubbuu keenyaati. Maqaan isaa kan eebbifameef kan kabajame nuuf haa ta'u. Na wajjin turaa, gara walaloo kootti darba. Wangeelaa jedha. Dhagaa golee qajeelchaa, kattaa gatiin isaa jabaa, madda aara galfii jireenya isatu qabaa. Madda aara galfii jireenya isatu qabaa. Masaraa koo isa jabaa, iddoon itti baqannaa, burqaa nagaa maddisiisaa, naaf taateettaan boqonnaa. Burqaa nagaa maddisiisaa, naaf taateettaan boqonnaa. Wangeelli karaadhaa jireenya argisiisaa, dubbii isaa dhugaa sagalee amansiisaa. Wangeelli karaadhaa jireenya argisiisaa, dubbii isaa dhugaa sagalee amansiisaa. Dubbii isaa dhugaa sagalee amansiisaa. Duudaa ageessiseetu jaamaa banee argisiisaa. Duudaa ageessiseetu jaamaa banee argisiisaa. Naafa utaalchiseetu gooboo isaa diriirsaa. Naafa utaalchiseetu gooboo isaa diriirsaa. Wallaaltota qareetu beektota taasisaa. Wallaaltota qareetu beektota taasisaa. Boolla keessaa kaaseetu gubbaarra teessisaa. Boolla keessaa kaaseetu gubbaarra teessisaa. Alfaa fi Oomeegaa, moohee baraan kan jiraatu, Irshaadaayiidha inni, maqaansaa haa ulfaatu. Alfaa fi Oomeegaa, moohee baraan kan jiraatu, Irshaadaayiidha inni, maqaan isaa haa ulfaatu. Irshaadaayiidha inni, maqaan isaa haa ulfaatu. Addunyaa kanarratti aboof aangoon kan isaatii, karaa dhugaa kamii kan barsiisu inni ulee qajeelchaati. Addunyaa kanarratti aboof aangoon kan isaatii, karaa dhugaa kan barsiisu inni ulee qajeelchaati. Mootiin ni du'aa ni darba, barri baraan jijjiirama. Wangeelli baraan moo'eetu ol kaafamee ni jajama. Wangeelli baraan moo'eetu ol kaafamee ni jajama. Du'aa afur buleeyyuu isatu boollaa kaasaa, aangoo du'aa diigeetu jireenya nuuf tamsaasa. Du'aa afur buleeyyuu isatu boollaa kaasaa, aangoo du'aa diigeetu jireenya nuuf tamsaasa. Kan kufe ni kaasaa, warra badan kan barbaadu, dhukkuba irraayyuu ni fayyisaa warra waraanaman iyyuu. Dhukkuba irraayyuu ni fayyisaa warra waraanaman iyyuu. Nuuf ta'eera wangeelli soora bara baraa, isaan birmaduu ba'anii garbummaa cubbuu jalaa. Nuuf ta'eera wangeelli soora bara baraa, isaan birmaduu baanee garbummaa cubbuu jalaa. Isaan birmaduu baanee garbummaa cubbuu jalaa. Si'oolitti geessa bar karaan isaan alaa, kan wangeela argate biyya haaraa gala. Si'oolitti geessa bar karaan isaan alaa, kan wangeela argate biyya haaraa gala bar. Wal qabannee kaaneetu bara hundumaa labsinaa. Wangeelli karaadha, isaan jireenya arginaa. Walqabannee kaaneetu bakka hundaatti labsinaa. Wangeelli karaadha isaan jireenya arginaa. Wangeelli karaadha isaan jireenya arginaa. Walaloon koo kana fakkaata kan guyyaa har'a paartii lamaffaatiin illee deebi'ee nufaa like share naaf go'aa na jajjabeessaa isiniin jedha. Waaqayyo yoo na gargaare kan kanaan oliillee fideen dhufaa. Like share subscribe gochuutiin bichaa na jajjabeessaa viidiyoo koo banaa ilaalaa. Viidiyoo sa'aatii hin qabu yuutuubiin keenya ijoollee Oromoo please please sa'aatii nuuf guutaa isiniin jenna. Viidiyoo nuti gadhiisnu dhaggeeffa'aa nu wajjiniin ta'aa nu jajjabeessaa. Galatoomaa eebbifamaa Waaqayyo isinaa eebbisu ayyaana isaaf humna isaatiin isin wajjin haa ta'u. Bye bye. Mata duree yookaan viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaatti nuuf tura.